ammasi mala keenya egaa manneen barnootaa afaan oromoo kan handhuura oromiyaa magaalaa finfinnee keessa jiran gara garaatti kan nuti imalaa jiru amma immoo tajaajila sarbisii isa lammaffaa keessa seenneetti kan jirru gara mana barnootaa jeneraal Taaddasaa Birruutti kan nuti imalaa jirru inni egaa hojii isaatiin gootummaatiin dabarseetu kan jiru isaan kunis egaa gootummaa isaa dhaaluudhaaf seenaa keessatti iddoo addaa kan qabu mana barumsaa gooticha jeneraal Taaddasaa Birruutti kan barataa jiran sarbisii isa biraa keessa kan argamnu ammasi mala keessa hin dhufaana tura. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa amma immoo sarbisii isa biraa keessa kan jiru isa keessa immoo barsiisaa biraa wajjin kan hin jiru. Ani carraa guddaadha jedheen ilaala. Sababni isaas akkuma beekamu yeroo dheeraaf manni barumsaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti handhuura Oromiyaa kan taate magaalaa Finfinnee keessatti banamuu akka qabu qabsoo yeroo dheeraa akka ture beekamaadha. Gaaffii yeroo dheeraa saba Oromoo yookiin uummata Oromoo akka ture beekamaadha. Kunis bara kana keessatti milkaa'ee manni barumsaa afaan Oromiffaan barsiisu magaalaa Finfinnee keessatti banamuunsaa beekamaadha. Kana keessatti immoo ani akka barsiisaatti Oromiyaa keessaa dorgommiin gaggeeffameen keessaa injifachuudhaan mana barumsaa kanarratti barsiisuuf carraa kan argachuun koo ani akka carraa guddaatti ni ilaala. Qabsoo uummata Oromoo bara dheeraa ta'e kana keessa milkaa'ee argame kana keessatti jalqaba irratti akka barsiisaa tokkotti achi keessatti hirmaachuun koo ani akka seenaa tokkotti ni ilaala jechuudha. Amma kutaa bulchiinsa magaalaa Gullee kan argamnu mana barumsaa gootichaa jeneraal Taaddasaa Birruutti. Egaa barattoonnis egaa bifa kanaan kan isaan gara mana barumsaa isaanii seenaa jiran kan itti aanu immoo cikeessa inni isin daawwachiif naan dhufaana tura. Afaan Oromoo hundee Oromummaa. Afaan Oromoo. Baay'inni jecha kee gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee meenuu marte itti haa yaadnu ilmaan haa barsiifnu. Jeneraal Taaddasaa Birruun seenaa uummata Oromoo keessatti uummanni Oromoo barachuu qaba kan jedhuun seenaa guddaa goota hojjetanii darbanidha. Nutis carraa argame kanaan seenaa isaanii kana seenaa isaan hojjetanii har'a uummanni Oromoo itti fayyadamuudhaaf argate kana akka mana barumsaa magaalaa Finfinneetti afaan Oromoon baname kanatti nutis uummanni Oromoo magaalaa kana keessatti seenaa isaa aadaa isaa fi duudhaa isaa akka inni deebisee dagaagsu carraa kana. Carraa argame kanaan barsiisonni keenyaa hoggansi mana barumsaa kana tokko taanee carraa kana nus uummanni Oromoo akka itti fayyadamu gochuudhaaf hojii kana kutannoodhaan hojjechaa wanta jirruu fi inni kun baay'ee barsiisonni keenyallee hin gammachiisa amilee kaasaa barattoonni keenyallee amilee guutuudhaan mana barumsaa kana nuffii tokko malee dhufaniitu barachaa jiru jechuudha. Afaan Oromoo. Yeah.
Ayiga akabajam tota hordo tota kenya ammas mana barumsa general Taddasa Birru hanura magala finne oromia ke chatikana to argamnu ega gamo namar jiru kunmo gamo oltera kutawono kalmo darbi wangara gara afrika buda isake samo bakinu to margamnu kun ba kabaratun kuta afrifa itibarata jiran baratun kuta afrifa chaake sejiran akamiti barata jiru rat mal barata jiru magala finne ke chat ifano imala Afan Oromo, Hunde Oromuma, Afan Oromo, Hunde Oromuma, Kitabami, Jabtara Afan Oromo Kesan Bapakum. Kitabakesan, Fula Shantani Ja Bokona Pratoko So Jumbita Bala Kongkolata Jumla Dimiti Raya Gari Sanya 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 Bahaya Bita Jaitu Nega Kuna Nega Kase Sekolitik Indai Na Sagaloma Tahe Ya Dime Choko Kofa Ya Gari Sagale Amma Gadara Karaja Nidhi Karam Kuni Mada Indai Nega Kuna mana barumsa gooticha general Taddasa Birru keessattidha isa dhaqanuuti imallee imalsiifnee isin daawwachiisaa kan jiru asitti immoo hojii nama jalqabame kun akka babal'atu gamtaan maatii barattootaa maal hojjetaa jira kan jedhu asitti miseensa gamtaa maatii barattootaa kan ta'an inni biratti argamu maqaa keessanitti ima. Maqaan koo barsiisaa Buzaayyoo Daggafaan jedhama. Yuunivarsiitii Finfinneetti kaadhimamaa doktoraati. Mee egaa isin wanti kun akka babal'atu akka fuulduratti jechuudha hojiin afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti akka jabaa tokko gochuudhaaf asitti ciminaan akkamitti hojjetaa jirtu? Egaa waa guddaadha kan hojjenne koreen gamtaa maatii gaafa jalqabaas maatiin bakka jiruttidha kan filame fedha keenyaan hojjechuu nurra jira mana barumsaa kana guddisuu nurra jira afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti deebee dhaabachuutu irra jira jennee hundi keenya irratti walii gallee koreen kun waan haaraan rakkoo waan qabuufi waa hedduu bu'aa gurguddaa hojjenneerra mana barumsaa kanatti qarshiillee walitti fiduudhaan yerootti hojii hojjenne qabna waan xixinnoodhaaf biiroo barnootaa illee eegnuuf yeroo tokko tokkotti yerootti qarshii kiisii keenya keessaa baafnee illee sirreessine jira biiroon barnootaa waan gurguddaa hojjeta waan xixinnoo immoo namni fedha isaarraa ka'ee walitti fiffinnee waa hedduu hojjetaa turre jechuudha kanaafi manni barumsaa kun dhaabachuu jechuun. Uummanni Oromoo magaalaa kana keessatti deebi'ee inni buqqa'ee dhaabbachuu jechuudha gabaabaadhumatti hiika guddaa qaba hiika salphaa miti jechuudha. Kanaaf gaasa kana cimsuudhaaf amma hojii gurguddaa hojjetanii jira naan jettaniiti kan isin jirtan isa kana caalaan jabeessuun haa ammoo sadarkaa maalirratti argamtume? Amma manni barumsaa kun akkuma beekamu kutaa keejii waan irraa kaasee hamma kutaa saddeetittidha. Amma manni barumsaa kun kana qofaan dhaabbata miti sagal kudhan kudha tokko kudha lama itti fufaamayyuu. Amma tokko sanaafis hojjetaa jira nutama biiroo barnootaa waliin dubbataa jirra sagalee hamma 12 ammas bara dhufuu kaasee jalqabuu qaba maaliif ijoollee keenya bakka biraatti erguu hin barbaannu ijoolleen kun akkaataa beekaniin qilleensa beekaniin barsiisaa beekaniin haga 12 fixanii ijoolleen kun haa fixanii yaada jedhu irraa kaanetu egaa manni barumsaa kun guddachuudhaa fi biiroo barnootaa qofa miti kan kana guddisu manni barumsaa han hawaasaati manni barumsaa han oromooti. Manni barumsaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiru haan Oromooti malee han biiroo barnoota Oromiyaa qofa miti. Kanaaf barsiisaan barataan maatiin barattootaa hawaasni fi Oromoon biyya alaa Oromoon biyya keessaa waliigalaa manni barumsaa kun maal barbaada jedhee hundumtuu yoo gargaare Finfinneen haan dhuura kan jedhu mirkanaa malee. Akkasumatti Finfinneen handhuura jennee nuti hin labsinu jechuudha. Finfinneen handhuuraan hojiidhaan mirkanaa'a. Hojiidhaan mirkanaa'a. Ani waan hin qabuun kitaaba bitee fiduu ni danda'a. Tokko kompiitara bitee tuufi deegaariidha. Tokko tu dhufee.